Kiristoos du'aa ka'ee humna afaan gurguddaan seexana hidhee Addaamiin bilisoomse nageenyi kana booda ta'ee gammachuuf nagaan kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii mana kiristaanaa keenya biyya keessas biyya alaas taatanii sagantaa keenya eegumsa amantaa daawwachaa kan jirtan idduma jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyo abbaa keenya isiniif haa baay'atu jecha kun sagantaa eegumsa amantaati. Haga xumura sagantaa keenyatti akka nu wajjin taatan kabajaan isin affeerra nu wajjiniin ta'a. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya eegumsa amantaa akkuma beekamu sagantaa irratti gaaffileen garaagaraa qaamolee garaagaraatiin kan gaafataman kan ka'an hayyoota mana kiristaanaa affeeroodhaan barumsa mana kiristaanaa kan ittiin simbiraan geenyudha jechaadha. Egaa guyyaa irraa kanas keessatti akkuma beekamu egaa ayyaana du'aa ka'uu Kiristoosiin kabajaatti turre akkasumas immoo yeroo itti gara samiitti ol ba'uu isaallee itti yaadannu waan ta'eef dubbii Kiristoosiin wal qabatee akkasumas immoo gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin wal qabatee gaaffilee kaan irratti deebisiniif deebisuudhaaf marii taasisuudhaaf hayyoota mana kiristaanaa keessaa keessummaa isiniif affeerretu jira. Egaa keessummaan keenya guyyaa irraa as istiidiyoo keenya keessatti kan isiniif affeerree liqamaa Imiraan Tarbinoos Tolasaa biyya lallabaa Shawaa Bahaatti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Adaamaa Dabratsaayii Qulqulleetti Dubroo Maariyaamidha. Isaa wajjin turtii taasisna. Egaa liqamaa Imiraan jalqaba irratti baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Sinillee baga nagaan nu eegdanii. Asitti waamicha keenya kabajanii argamu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jechaati. Egaa gara samiitti ol ba'uu Kiristoos illee kabajnee waa'ee isaa manni kiristaanaa yeroo itti barsiistu keessa wanta jirruu fi egaa mee kanumaan wal qabatee gara samiitti ol ba'uu gaafa jennu yookiin ol ba'uu Kiristoos gaafa jennu maal agarsiisa manni kiristaanaa ol ba'uu yookiin gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookiin immoo ayyaana ergatii kan jennu kana haala kamiin ibsiti haala kamiin barsiisti Kiristoos gaafa gara samiitti ol ba'ee jennu egaa Waaqayyoodha wanta ta'eef Waaqayyoon immoo iddoo hundumatti ni argama omnipresence waan ta'eef isa kana mee haala kamiin ibsina haala kamiin manni kiristaanaa barsiisti waa'ee gara samiitti ol ba'uu isa nuuf kaastani. Egaa waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa kaasnu dursa ol ba'uu yookaan immoo ergat jechuun maal jechuudha isa jedhu kaasna jechuudha. Ergat yookaan immoo ol ba'uu jechuun lafaa yookaan immoo bakka jiru san lafaa gara samiitti ol ba'uu jechuudha. Kun immoo gaafa laallu gooftaan keenya akkuma kaastan samiirras kan jiru lafarras kan jiraatu samiidhaa olis lafaa gadis kan jiraatudha. Kanaafuu Waaqayyoon bakkeen inni ittiin argamne hin jiru bakkeen inni hin jiraanne hin jiru jechuudha. Kanaafuu gara samiitti ol ba'e gaafa jennu sanaa maal jechuu keenya gaafa jennee too laallu gooftaan keenya foon uffateera waan ta'eef foonii isaa sanaan gara samiitti ol ba'e jenna. Foonii isaa sanaan gara samiitti ol ba'e jennee too dubbanna jechuudha. Abbootiin keenya gaafa kaasanii too nutti himan Waaqayyoon samiirraa gad bu'ee haadha keenya Dubroo Maariyaamii dhalatee jedhan. Amma samiirraa gad bu'e jechuun lafa hin jiru samiidhaa dhufe jechuu miti jechuudha. Ahi'a warada tasaba kun bu'ee ba'e kan jedhu kun Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhaaf kabaja yookaan nama ta'u bu'e kan jedhu sun nama ta'uusaa ba'e kan jedhu sun immoo aangoo foonii isaa sana aangoo waaqummaa dhaalchisee too gara kabajaa abbaatti ol ba'uu isaa argisiisaa jechuudha. Kanaafuu kana kan raawwateef gooftaan keenya maaliif kana raawwate yookaan immoo ol ba'uun jireenya namootaatiif yookaan immoo dhala namootaatiif maal ibsa dhala namootaatiif maal dhiisee deema isa jedhu gaafa laallu egaa qulqulloota gara Waaqayyootti dhiyeessudha jechuudha. Maalidha arga kama yaalabbuu ergata tsaadqaan Waaqayyoonii ol ba'uu qulqullootaa ibsuudhaaf inni gara samiitti ol ba'eera jedha. Kanaafuu tokkoffaan maalidha qulqulloota gara Waaqayyootti dhiyeessuudhaaf inni gara samiitti yookaan immoo gara abbaasaatti ol ba'ee jira jechuudha. Inni ittaan immoo qaama qulqullootaa isa jijjiiramu sana gara hin jijjiiramnetti jijjiiruudhaaf Waaqayyoon qaama hin jijjiiramneem gara samiitti ol ba'ee jira jechuudha. Isa jijjiiramu sana akka gara hin jijjiiramnetti jijjiiruudhaaf. Inni ittaan immoo qulqulloota hafuuraan akkasumallee fooniidhaan goonkaa'ota taasisuudhaaf Waaqayyoon gara samiitti ol ba'ee jira jechuudha.
Kanaafuu gara samiitti ol ba'uusaa gaafa yaadnu jireenya keenya keessatti jijjiiramurraa gara hin jijjiiramneetti akka nu ceesise akkasumallee gara abbaasaatti akka nu dhiyeesse yookaan immoo gara ofiisaatti akka nu dhiyeesse akkasuma lubbuu fi foonii keenyaan immoo goonkaa'oota jiraattota qulqulloota akka nu taasise sabsuudha jechuudha. Kanaafuu waa'ee ol ba'uu kitaabonni baay'een qulqulloonni baay'een kitaabota isaaniitiin dubbatanii jiru. Kitaabni qulqulluunis waa baay'ee nutti himaa jechuudha. አርገ እግዚአብሔር በይባቤ ወእግዚእነ በቃለ ቀርብ ለአምላክ ዘምሩ ለአምላክነ ዘምሩ ኤጋ ማልጀዳ ፋርሳን ዳዊት ፋርሳ ፉርተሚ ጃአ ለኮፍሳ ሸኒራ ጋፈ ዱቢስኑ ዋቀዮኒ ኢልሌዳን አከሱመሌ ገለታን ገረሰሚቲ ኦልበኤራ ጎፍታ ኬኛ ፈይሳ ኬኛፍ ገለኒ ሃተው ጀዳ ጀቹዳን ዱበቴ ጅራ ጀቹ ከናፉ ገረሰሚቲ ኦልበውሳ kitaabonni nu katabanii jiru jechuudha. Nuti lafuma kaanee ofii keenya uumnee waaqayyoon samitti ol ba'e kan jennu osoo hin taane kitaaba qulqulluurraa waan arganneef waaqayyoon gara samitti ol ba'e jennaa jechuudha. Aragga wusta arayaam tsiyawiiwaa ka tsiyawaa wawahaab ka tsaggaa ka la'egwaa la'emahyaw. Egaa ati warroota lafarra jiran kana hundayyuu dhiiga isaatiin waaqayyoon dhaaleera. Amma duraan seexanni kan nu dhaalee ture sana duraan cubbuun kan nu dhaalee ture sana duraan duuti kan nu dhaalee ture sana waaqayyo gooftaan lubbuu isaatiin nu bitee jira dhiiga isaatiin nu bitee jira akkasumallee fannoo isaatiin nu dhaaleetoo kan ofii isaa nu taasifatee gara samitti ol ba'ee jira kennaawwan isaallee nuuf laatee jira jechuudha. Kanaafuu faarsan daawit ammallee isa kana faarsaa isaa Farsa 87 lakkoofsa 18 irratti akkasittiin ibsa jechuudha. Kanaafuu gara samitti gara lafaatti kan gad dhufeef warroota lafarra jiratan dhaaluudhaaf jechuudha. Kanaafuu nuti dhaallamneerra yookaan immoo dhiiga waaqayyootiin dhiiga hoolichaatiin bitafneeti jirra jechuudha. Kanaafuu kitaaba qulqulluurraa akkasittiin arganna jechuudha. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa كده تربى الرتس نتمسد بدمنا كما نتقبل له لكريستوس نتي واق أيون سماتشود أف أريد أن يوكاني مو دومتشان غرسميتي أولبانا جيتشور أن ربته جرا جيتشور كنافو إني أكو مو أولبايسوني سنة نونين غرسميتي أكو أولبانو كلهم باولوس إرغاتا سولونكي بقولنا afur lakkoofsa 17 irratti akkasittiin ibsee jira jechuudha. Kanaafuu kakuu haaraa keessattis akkasittiin arganna jechuudha. Akkasittiin arganna. Tawalda ba'amsaalika kamaylarka ba'amsaalihu. Qulqulluun Qeerloos immoo inni akka ofiisaatti akka dhalattuuf akka keetiin yookaan immoo bifa keetiin qaama keetiin dhalateera. Erga jedheen booddee immoo akka isaatti gara samitti akka ol baatuuf foonii keetiin gara samitti ol ba'eera jechuudhaan ibsee jira jechuudha. Kanaafuu kitaabni qulqulluun waan baay'ee nutti himaa jechuudha. Egaa faarsaan daawit ammallee faarsaa 117 lakkoofsa 15 irraa immoo gaafa dubbisnu waaqayyoon diinota isaa hundayyuu moo'ee gara samiitti akka ol ba'e. Inni waaqayyoon namni wanti inni moone hin jiru waa'ee hillinaa waaqayyoon du'a akkasumallee sammuu namaa yookaan immoo yaada namaatiyyuu kan moo'uudha jechuudha. Garuu hammoo foon inni dadhabaan suni moo'aa ta'uusaa ibsee jira jechuudha. Maaliifuu waaqayyoon foonii keenya waan tokko ta'eef inni moo'aan hin turre suni moo'aa ta'ee jira jechuudha. Qulqullicha akkasittiin akka ibse. Akkoo immamoo hayyaal la dikuum man kirsa immamoo dikuum la hayyaal. Nama dinqisiisu inni humna qabu isa humna hin qabne yoo moo'ee nama dinqisiisu garuu hammoo kan nama dinqisiisu inni humna hin qabne suni isa humna qabu moo'uusaa baay'ee nama dinqisiisaa jedha. Kanaafuu humna seexanaa yookaan immoo humna daabiloos irra caalaa humni namaa xiqqaa ture baraka kumoofaa keessatti jechuudha. Garuu hammoo waaqayyoon humna waan ta'eefiif namoonni waaqayyoodhaan waaqayyoon qaama keenya waan fudhateef dhiiga oolichaatiin waan dhiqanneef amma garuu
diiyaabiloos yookaan immoo seexanicha kan mo'annu ta'ee jiraachudha. Kanaafuu namni inni humna hin qabne suni seexanicha mo'achuusaa kuni baay'ee dinqisiisadha jechuudhaan qulqullichi himee jira jechuudha. Qulqulluun Qeerloos jechuudha. Kanaafuu diinicha mo'eera, mo'achuus nu barsiiseera, du'aayis ka'eera, du'aa ka'uu nu barsiiseera, gara samiitti ol ba'eera, ol ba'uus nu barsiiseera. Kanaafuu kabaja abbaa isaatiin wanabara bayamaana ebayuu basamaayaat. Kana abbootiin keenya hintsaa mana kosaati yookaan immoo kitaaba amantaa boqonnaa 17 irra kaasnee gaafa dubbisnu gaafa walitti qabamanii eegumsa amantaa akkuma isin kaastanii eegumsa amantaa gaafa godhan Ariyoosiin bataskaanicha keessaa yookaan immoo amanticha keessaa baasuudhaaf yookaan immoo warroota hin amanne amansiisuudhaaf warroota amanuu didan immoo amanticha keessaa baasuudhaaf bakka ta'an sanatti wanabara bayamaana ebayuu basamaayaat arga በስባት ወነበረ በየማነ እበዩ በሰማያት ኤጋ እኒ ገራ አባሳቲ ኦል በኤጅራ ገራ ሰሚቲ ኦል በኤጅራ ከበጀ አባሳቲንስ ታኤጅራ ጀዳኒቶ ኢብሰኒ ጅሩ ጀቹራ ከናፉ ኪታቦን ባየን ጋፈ ካስኑ ዋኤ ኦል በኡ አከሲቲን ኑቲ ሂሙ ጀቹ Dhugumatti egaa liqama imiraan tarunus tolasaa waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isinaa dhageechisu guddaa galatooma isiniin jenna. Egaa waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qulqulloonni raajoonnis kakuu haaraattis kakuu duraattis kan ture dabalataanis immoo ayyoonni mana kiristaanaa maal jedhanii akka isaan barsiisan barumsa mana kiristaanaa keenya egaa bal'inaan nuuf dabarsitaniitu jirtu. Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isinaa dhageechisu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya sagantaan keenya sagantaa eegumsa amantaati. Ammas ce'umsa sagantaa eegumsa amantaa tokko booda walitti deebinee dhufna. Nu wajjiniin ta'a. Daawwattoota keenya deebineetu jirra. Dhugumatti waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bal'inaan nuuf kaastaniitu turtanii. Egaa kan nama ajaa'ibu immoo ayyaanni gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos illee ayyaanota saglan gurguddoo manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo kabaju keessaa isa tokkodha. Egaa waggaatti ayyaanota 18 kabajiiti. Egaa mee kanuma wal qabatee namoonni tokko tokko manni kiristaanaa akka isheen Kiristoosin hin beeknetti akka isheen Kiristoosin hin labsinetti namoonni kaasan namoonni akkasitti nama dogoggorsan waan jiraniif Kiristoos mana kiristaanaa fi manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo Kiristoosin haala kamiin ibsiti haala kamiin lallabdi kan jedhu simee osoo nuuf kaastanii barsiisaa keenya. Egaa akkuma ammati kaasne Kiristoos jechuun maal jechuudha isa jedhu kaasna jechuudha. Manni kiristaanaa Kiristoosin lallabdu isa jedhuuf dursa Kiristoos jechuun maal jechuudha. Kiristoos jechuun amala lamarraa amala tokko qaama lamarraa qaama tokko kan ta'e jechuudha. Amala lama gaafa jennu amala waaqummaa fi amala namummaa qaama waaqummaa fi qaama namummaatu jira jechuudha. Kanaafuu amalli waaqayyoo inti ahuu laqaal koone lasgaa wa inti ahuu lasgaa koone laqaal. Egaa qulqulluun Qeerloos amalli waaqummaa amala namummaa ta'ee jira. Amalli namummaatis amala waaqummaa ta'ee jira. Waloomeera jetteet barsiisti jechuudha. Kanaafuu Kiristoos jechuun iyyuu maal jechuudha? Amala lamaan tokko ta'e kan ibsu walooma kan ibsudha jechuudha. Tawaahidoo kan jedhu sana kan ibsudha jechuudha. Kanaafuu maqaan kun iyyuu kan ba'eef erga nama ta'een booddee maqaa ba'eefi malee otuu nama hin ta'in dura maqaa akkanaa hin qabu waaqayyoon jechuudha. Maqaa tawaahidooti. Maqaa tawaahidooti jechuudha. Kanaafuu Kiristoos jechuun iyyuu inni tawaahidoo yookaan immoo Kiristoos kan jedhu sana sirritti kan ibsudha jechuudha. Nama keessa gadi bu'eetoo hubatetti jechuudha. Kanaafuu akkamittiin ibsiti gaafa jenneetoo laallummoo waaqummaa isaa otuu hin dagatin namummaa isaatis otuu hin dagatin manni kiristaanaa barsiisa. Ta'aaqiboo kan jedhu tokkotu jira jechuudha. Walitti makamuu osoo hin taane walirra tataa'uu osoo hin taane walirra kokkoruu jechuudha. Akkasumallee immoo jijjiiramni otoo hin jiru wal jijjiiruu osoo hin taane amalli waaqummaa amala foonummaa sana otoo hin jijjiirin amalli foonummaatis amala waaqummaa sana otoo hin jijjiirin tawaahidoo yookaan immoo walooman tokko ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu amma Kiristoos gaafa jennu waaqummaa isaa qofa hubanna yoo ta'e Kiristoosin amalli waaqummaa amala foonummaa sana jijjiiree jechuudha. Kiristoos gaafa jennu foonummaa isaa qofa sana kaasnas yoo ta'e immoo
amalli foonummaa amala waaqummaa sana jijjiireera jechuudha. Kanaafuu kana lachiyyuu wal bira qabneeti kan barsiisnu jechuudha. Kanaafuu waan nama ta'eef akka namootaatitti dhalatee jira. Waan nama ta'eef namootaaf kan barbaachisu uffata uffatee jira. Waan nama ta'eef namoonni umuriin lakkaawwamaa fi umuriin lakkaawwameefii jira. Waan nama ta'eef beela'eera. Waan nama ta'eef dhoobateera. Waan nama ta'eef dafqeera. Akkasumallee namni kan ta'u hundayyuu Yesuus Kiristoos ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu waan nama ta'eef Qorontos galee kadhannaa raawwatee jira jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4 gaafa dubbisnu jechuudha. Waan nama ta'eef Geetesemaanii dhaqeetoo yaa abbaa yoo jaalatte tsuwwaan kun narra haa darbitu jechuudhaan Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 irratti kadhannaa taasisee jira jechuudha waan nama ta'eef. Akkasumallee Ibroota boqonnaa 10 immoo gaafa dubbisnu gara fannootti erga ol ba'een booddee abbaa sira iloomus mabaza iyya amru yigabbiru yaa abbaa waan godhan hin beekanii dhiifama godhiif jechuudhaan immoo dhiiga isaa fudhateetoo akka luba kakuu moofaa sanatti luba ta'eetoo bakka oolicha kakuu moofaa sanis oolaa dhugaa ta'eetoo akkasumallee bakka lubichi mana qulqulluu sanatti seenu sanatti inni immoo maqdasa kakuu moofaa osoo hin taane kakuu haaraa sana keessa seeneetoo nuufi waaqa yookaan immoo waaqa abbaa gidduu ta'eetoo nuufi waaqa yookaan immoo waaqa abbaadhaan walitti nu araarseera. Dhiiga isaatiin ofii isaatiinis dhiiga isaatiin walitti nu araarsee jira. Akkasumallee ergamootaan dhiiga isaatiin walitti nu araarsee jira. Akkasumallee ahizaabota kiristaanota yookaan ahizaabota Israa'eloota jechuudhaan walqoodinsa ture. Walqoodinsa sana gidduu keenya keessaa balleessee jira. Amma alboo Ayihudaawii wa alboo Giriikaawii ammaan booddee Yihuudoota Giriikota dhiiraa durba waliin jechuun hafee jira. Maaliifuu Iyesuus Kiristoos nuufi Waaqayyo gidduutti nama ta'ee nuufi Waaqayyoon walitti araarseera. Amma namoota hundayyuu walitti araarseera waan ta'eef jechuudha. Duraan lubummaa fudhachuudhaaf dirqama Leewii irraa dhalachuun barbaachisaadha. Duraan mootii ta'uudhaaf dirqama Yihuudarraa sanyii Yihuudaatirraa dhalachuun barbaachisaadha jechuudha. Amma Waaqayyoon sanyii malee dhalateera waan ta'eef sanyiin gidduu keenya keessaa badee jira jechuudha. Amma lubummaa fudhachuudhaaf dirqama Leewii irraa dhalachuun isa barbaachisu. Dhalachuun kan isa barbaachisu hafuura qulqulluu fi bishaan irraa dhalachuu sanyii hin banne sanarraa dhalachuun barbaachisaadha jechuudha. Nuti amma ilmaan Waaqayyootiidha jechuudha. Wala illasa tawaqfuwa wahaboomu sulxaana wuluda Egzaabeer yikuunu la'illa amnu basimu. Egaa warra isatti amananiif ilmaansaa akka ta'aniif Waaqayyoon aangoo mucufummaa isaaniif laateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 12 gaafa dubbisnu. Kanaan booddee nuti ilmaan Waaqayyooti malee nuti baarota yookaan garboota mootii jechuudha. Nuti garboota miti Waaqayyoodhaaf jechuudha. Hundumtuu dhiiga Kiristoosiin waan bitameef hundumtuu dhiiga Kiristoosiin bitamee jira. Hundumtuu dhiiga Kiristoosiin tokko ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu Waaqayyoon dura abbaasaa dhaabbatee dhiiga isaatiin nu bitee jira, nu araarsee jira jechuudha. Akka namummaa isaatti nu araarse jennaa. Akka waaqummaa isaatti immoo nutti araarame jenna. Akka namummaa isaatti beela'ee jennaa. Akka waaqummaa isaatti immoo buddeen sana baay'isuudhaan warra beela'an nyaachise jenna jechuudha. Akka namummaa isaatti gara lafaatti gadi jedheetoo ancufa tufee ancufa sanaan biyyoo waliin makeetoo ija Barxameewos dibee jenna. Akka waaqummaa isaatti immoo maaliifuu waaqummaan ancufa hin qabu waan ta'eef. Kanaafuu akka waaqummaa isaatti immoo Barxameewos jaamaa isa ture sana ija isaa ibseefii jira jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 gaafa dubbisu. Kanaafuu namummaa isaatis waaqummaa isaatis manni kiristaanaa wal simsitee wal bira qabsiistee kan hubachiistu malee waaqummaa isaa dagattee namummaa isaa qofa kan kaastu namummaa isaa dagattee waaqummaa isaa qofa kan kaastu mootii jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa akkasittiin lallabdi. Kiristoos sirriitti bal'istee sirriitti lallabdi jechaadha. Eeyyee.
Egaa Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isin haa dhageechisu ulfaadhaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya sagantaan keenya ammas akkuma itti fufeetti jiraatiif nu wajjiniin ta'a. Egaa mi'aasuma wal qabatee kan nuti kaasaa jirrus waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wajjiniin wanta ta'ee fi keessattiyyuu wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti gaafa dubbisnu samiirraa kan bu'een alatti gara samiitti kan ba'e hin jiru jechuudhaan ni dubbataati. Egaa isa kana immoo namoonni tokko tokko keessattiyyuu Eeliyaas fa'aa gara samiitti akka ol fudhataman kan akka Henook fa'aa gara samiitti akka ol fudhataman kitaabni qulqulluus nutti himaati. Egaa caqasni kun maal agarsiisa? Haala kamiin ilaalama kan jedhu kanas osoo nuuf kaastanii liqama himiraan. Egaa gara samiitti kan ol ba'ee gari samiidhaa kan gad bu'een alatti gara samiitti kan ol ba'ee hin jiru jedha. Kana jechuun namoonni Yesuus Kiristoos gara samiitti ol hin baane jedhanii too amanan ni jiru. Kanaafuu ol ba'ee yoo jettanii inni fooniin tokko ta'ee walooman hin turre foonicha dhiisee too deemee jira. Amma kan ol ba'e turee too kan ol ba'e foonicha qofatu ba'e warri jedha waan jiraniif maal jedhe qulqullichi Yohaannis kanuma samiidhaa gad bu'ee dubroo Maariyaam irraa dhalate kanuma fannoo irratti fannifamee nuuf jecha dhiiga isaa dhangalaase kanuma du'eetoo boolla sana keessa halkan 3 fi guyyaa 3 ture isuma du'aa ka'e sanatu isumatu gara samiitti ol ba'e maree qaamni biraa gara samiitti kan ol ba'e miti jechuudhaan warroota sanaaf ibsuudhaaf dubbatee jira jechuudha. Kanaafuu kan dhufe santu ol deebi'ee too ba'e malee kan hin dhufne yookaan immoo qaamni biraa kan ol ba'e miti jechuudha. Kanaafuu du'aa ka'uu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos namoonni baay'een du'aa ka'anii jiru. Alaazaar du'aa ka'ee jira. Elsaan nama 2 du'aa kaasee jira bara kakuu moofaa keessatti. Eliyaas nama 1 du'aa kaasee jira kakuu moofaa keessatti. Tokkoffaa mootota boqonnaa 18 gaafa dubbisnu seenaa nutti hima jechuudha. Namoonni baay'ee warri du'aa ka'an ni jiran. Gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifamus akka barsiisa mana kiristaanaatti fannoo isaa sana jalaa namoonni baay'een akka du'aa ka'an nu barsiisti jechuudha manni kiristaanaa. Garuu ammoo du'aa ka'uun Alaazaar du'aa ka'uun Kiristoos gonkumayyuu kan waliin argannedha jechuudha. Yesuus Kiristoos du'aa ka'uunsaa deebi'eetoo du'uuf osoo hin taane gara abbaa isaatti gara kabajaatti ol ba'uudhaaf du'aa ka'e jechuudha. Alaazaar immoo yoo du'aa ka'uunsaa yeroodhaaf ture jechuudha. Deebi'eetoo du'eera waan ta'eef kan Elsaan kaasis deebi'anii du'anii jiru. Kan Eliyaasis du'aa kaasee deebi'eetoo du'ee jira. Kanaafuu warri du'aa ka'an hundiyyuu deebi'aniitoo du'anii jiru. Yesuus Kiristoos garuu deebi'eetoo du'uun kan isarra hin jirre du'aa ka'ee jira jechuudha. Ol ba'uu isaati irrattis gaafa kaasnu Eliyaas ol ba'ee jira, Henook ol ba'ee jira. Akkasumallee qulqulloonni baay'een gara samiitti kan ol ba'an baay'eetu jiru jechuudha. Kanaafuu ol ba'uun isaanii akkamitti yoo jennee ilaallu isaan aangoo isaaniitiin osoo hin taane aangoo Waaqayyootiin ol ba'anii jiru jechuudha. Yesuus Kiristoos garuu du'aayis gaafa ka'u aangoo isaatiin du'aa ka'ee jira. Gara ol ba'uuttis gizee ol ba'u gaafa ol ba'u aangoo isaatiin ol ba'ee jira jechuudha. Kuni adda isa taasisa. Deebi'ee ammoo Henookiif akkasumallee Eliyaas faan gaafa ol ba'an deebi'aniitoo dhufaniitoo maal ta'uudhaaf du'uudhaaf ol ba'anii jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa ol ba'u deebi'eetoo dhufeetoo du'uudhaaf osoo hin taane oolotaa fi re'oota gargar baasuudhaaf warra bitaan dhaabbataniif warra mirgaan dhaabbatan gargar baasuudhaaf qulqulloota gara ofiitti waametoo dhaaltuu mootummaa isaa taasisuudhaaf warroota sana immoo gara badiitti warra deeman immoo bakkee isaaniitti isaan geggeessuudhaaf Waaqayyoon dhufa malee akka Eliyaasitti akka Henookitti du'uudhaaf hin dhufu jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa du'aa ka'u foon hin jijjiiramneen du'aa ka'e. Isaan immoo foon jijjiiramuun du'aa ka'anii jechuudha. Deebi'aniillee ni du'u jechuudha. Ganaa deebi'aniitoo Yesuus Kiristoos dhufuudhaan dursa deebi'anii ni du'u jechuudha. Kanaafuu ol ba'uu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos sirritti kan nu ibsu qulqulloonni kakuu moofaa kitaaba qulqulluu irratti akkuma hubanne akkasumallee kan kakuu haaraas nutti himu jechuudha. Fakkeenyaaf hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 56 gaafa dubbisnu ወሪኩን ዘይትረሃዋ ሰማያት ወልደ እጓለ እመሕያው ይነብር በየማነ አብ ሰሚን በነሜቶ አርጌት ጅራ ጀድ
qulqulluun Isxifaanos ilmi abbaa isaa bukkee taa'etoo kabajaan argeera jedhe jechuudha. Kanaafuu ija isaatiin Isxifaanos argee jira jechuudha. Kanaafuu sana laalleet kabaja abbaa taa'etoo akka jiru akka Henookii fi Eliyaasitti bakkeedhaan gonkabee yookaan bakkeedhaan murtaa'etoo osoo hin taane mirga abbaasaa kabajaan akka jiru addunyaas guutees akka jiraatu kitaabni nutti himaa jechuudha. Kanaafuu ol ba'uun isaaniitii fi ol ba'uunsaa baay'ee garaagarummaa kan qabudha jechuudha. Egaa kan qulqullichi Yohaannis abbaa wangeela barreesse gooftaa keenya Yesuus Kiristoos samii samiirra bu'ee foon ilmaan namootaa uffate gonka waaqa gonka nama ta'ee foonuma addunyaa irratti mul'ate sanaan immoo egaa wangeela Luqaas irrattis akkuma argannu 24 gara dhumaa irratti osoo isaan laalanii gara samiitti waan ol ba'ee fi egaa isuma sanaan ol ba'uusaa kan nu agarsiisudha. Egaa isin iyyuu dhugumatti jecha isiniif hin qabnu sirriitti icciitii isaa hiikoo isaa barumsa isaa nuuf kaastanii jirtu. Liqamaa Imiraan Tarbinas Tolasaa Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isin haa dhageechisu. Ulfaadha galatoomaa isiniin jenna. Egaa dhugumatti waa'ee gara samii itti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma humna afaan gosaatiin du'a injifatee ka'e sana jechaadha. Awwaalcha naaf banaa osoo hin jedhiin uffata ittiin kafaname sanas osoo narraa hiikaa osoo hin jedhiin humna afaan gosaatiin du'a akkuma du'a injifatee ka'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ammas egaa humna afaan godhuma isaatiin akka inni gara samiitti ol ba'ee kan akka kan Eliyaas fa'aa kan Henook fa'aa fi kan qulqulloota biroos immoo Waaqayyo abbaa keenyaan eeyyama isaatiin fedha isaatiin akka inni gara samiitti ol fudhate isaanis immoo booda foon hin deebi'anii akka isaan du'anis illee waa'ee du'a isaan irrattis qabxiilee hedduu nuuf kaastanitti jirtu. Egaa liqama Imiraan Waaqayyo abbaan keenya dhugumatti sagalee jireenyaa isin haa dhageechisu jechaati. Egaa sagantaa keenyas gara goolabaarra geenyetu waan jirruuf jechaadha. Xumura irratti mee ergaa walii galaa waa'uma dubbii Kiristoosinis wal qabatee dabalataanis waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosinis wal qabatee hafe kan jettan kan itti dabaltan yoo jiraate sa'aatii keenyas gara goolabaarra geenye waan jirruuf ergaa xumuraan isiniif kenna liqama Imiraan. Egaa gara samiitti ol ba'ee isa jedhu keessatti ergaan ani qabu namoonni baay'een gara samiitti ol ba'uu gooftaa dubbachuudhaan alatti gara samiitti ol ba'uudhaaf ol ba'uu isaatiif maal gochuu akka qabu yookaan immoo maal guutuu akka qabu hin beeku jechuudha. Kanaafuu ol ba'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ol ba'uu keenya ibsa yoo ta'e nutiin akkamittiin ol ba'uu dandeenya? Maal yoo guunnee ol ba'uu dandeenya? Isa jedhu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Yesuus Kiristoos du'aa ka'e gaafa jennu nutis du'aa ka'uu keenya nu labsee jira, barsiisee jira, fakkeenyaa nu ta'ee jira. Kanaafuu nuti immoo du'aa ka'uu sanaaf maal guutuu qabna isa jedhu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa nuti amma ol baanee jirra moo ol hin baane isa jedhu sirriitti hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Nuti foonii keenyan ol ba'uu baannu malee laphee keenyan ol baanee jira jechuudha. Ol ba'uu laphee isa jedhu sana kaanee jirra jechuudha. Du'aa ka'uus gaafa jennu du'aa ka'uu laphee yookaan immoo yaadaa kaanee jirra. Du'aa ka'uu foonitiin nu hafe jechuudha. Namni du'aa ka'uu laphee hin qabne yookaan immoo abdii du'aa ka'uu hin qabne abdii ol ba'uu hin qabne du'aa hin ka'u. Ka'us du'uudhaaf ka'a jechuudha. Yookaan immoo gara ibiddichaatti darbatamuudhaaf ka'a jechuudha. Kanaafuu nuti du'aa ka'uu laphee hamma qabaachuu qabna jechuudha. Du'aa ka'uu laphee namni qabu gaabbii gala. Namni du'aa ka'uu laphee qabu yookaan immoo du'aa ka'uu yaadaa qabu mirgaan dhaabbachuudhaaf hojjetaa jechuudha. Samiirratti kabajaan dhaabbachuudhaaf hojjeta jechuudha. Malee badiidhaaf hin hojjetu jechuudha. Kanaafuu gaabbii galuun of qopheessuun barbaachisaadha jechuudha. Ija keenya qulqulleessuun barbaachisaadha jechuudha. Akka Isxifaanos as dhaabbateetoo erga inni du'aa ka'een booddee mirga abbaa erga taa'een booddee laphee isaa qulqulleeffachuudha. Warra isa rukutaniif yaa Waaqa abbaa dhiifama godhiif jedhee tokkuma Waaqayyoon gooftaan keenya nu barsiise kan isarraa barate sana waan raawwateef Waaqayyoon ijaan arguudhaaf mirga taa'uu sana arguudhaaf danda'ee jira jechuudha. Kanaafuu nutis warra nu yakkaniif, warra nu jibbaniif, warra nu ari'ataniif akkasittiin kadhannaa gochuudhaan jaalalaan
isaaniin warra nu dhiiban ofitti qabuudhaan akkasittiin kiristaanummaa akkasittiin yoo jiraanne ol ba'uu gooftaa ol ba'e sana ol ba'uudhaaf abdii qabna jechuudha. Kanaan alatti garuu abdii hin qabnu jechuudha. Kanaaf duuka bu'oonni hojii duuka bu'ootaa boqonnaa tokko irratti lakkoofsa 11 irrattis akkuma ibsame otuma laalanuu gara samitti የርቀት ያይደለ የርህቀት yookaan immoo waaqayyoon gara samiitti gaafa ol ba'u akka qilleensaatti osoo hin taane yookaan immoo otoo hin mul'atin osoo hin taane otoo mul'atu suutuma jechuudhaan isaan irraa gargar ba'ee gara samiitti ol ba'e malee akka qilleensaatti isaan biraa baqateetoo battalumatti kan isaan irraa adda ba'ee miti jechuudha. Kanaafuu kan ammoo kan argisiiseef maaliif jenneetoo yoo laalle foon sana akka uffate foon sanaan akka gara samiitti ol ba'e argisiisuudhaaf suuta jechaati otoo isaan laalanuu gara samiitti ol ba'e jechuudha. Kanaafuu akkuma duuka bu'oonni ija isaanii ol ba'uu isaarra godhataniitoo isa laalan sana nutis laphee keenya keessatti ol ba'uu isaa laaluun barbaachisaadha jechuudha. Waa'ee ol ba'uu isaa haasa'uu qofa yookiin immoo kabajuu qofa osoo hin taane yaadni keenyas gara samiitti gara afuurawaatti gara afuurawaatti በሰማይ ያህሉ ልብክሙ ለጴን ኬሰን ሰሚራ ያተው ጀረ ቅዳሴ ጋፋ ስርነ ቁልቁሌሳ ኬሰት ጋፋ ደገፈኑ ለጴን ኬሰን ገረ ሰሚ ያተው አከሱመሞ ዘላይሩ ሐልዩ ኢሰበዳሰነ ያዳ ጀ ከናፉ ኑቲስ ያደ ኬኛን ኦልበኡ ቀብና ጀቹ ገረ ቁልቁሉማቲ ኦልበኡ ቀብና ገረ ጃለላቲ ኦልበኡ ቀብና ገረ ተኩማቲ ኦልበኡ ቀብና ጋፋ ገረ ከነቲ ጨኔ gara samiitti ol ba'uu sana yaanna jechuudha. Gara samiitti immoo ol ba'uudhaaf kana guutuun barbaachisaadha. Amanuun laphee cimaadhaan amanuun barbaachisaadha jechuudha. Dhalachuun barbaachisaadha jechuudha. Hafuura qulqulluurraa dhalachuun barbaachisaadha jechuudha. Qulqulluun Phaawulos ergaa Phaawulos gara Qorontos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 46 irratti akka nu ibsu namoonni nama lamatu jira jedhe yookaan immoo nama gosa lamatu jira jedhe. Nama afuurawaa fi nama foonawaa. Egaa namni foonawaadha yookaan immoo uumamummaa qofa kan qabatee dhufe inni foonawaa jedhama jechuudha. Namni immoo afuura qulqulluurraa lammaffaa dhalate immoo inni immoo nama afuurawaa jedhama jechuudha. Lakkoofsa 50 irratti gaafa ceenetoo laallu immoo maal nuun jedhaa inni hin banne suni isa inni badu suni isa hin banne sana hin dhaalu jedha. Kuni maal jechuu isaati qaamni gooftaa keenya isa hin bannedha. Qaamni keenya immoo afuura qulqulluurraa hin dhalanne taanan qaama baduudha jechuudha. Afuura qulqulluurraa dhalate taanan qaamni keenya kun immoo qaama hin bannedha jechuudha. Kanaafuu qaamni hin banne kuni qaama hin banne sana dhaala jechuudha. Kanaafuu nuti wayinicha sanaaf damee ta'uudhaaf muka wayinichaa yookaan immoo muka wayinicha sanaaf damee ta'uudhaaf maaltu nu barbaachisa qaama hin banne ta'uun nu barbaachisa jechuudha. Qaamni keenya immoo kan hin banne taasisuu kan qabnu cubbuurraa eeguudhaan jechuudha. Kanaafuu gara samiitti kan ol ba'ee achitti hafuuf osoo hin taane deebi'eetoo nu fudhachuudhaafi jechuudha. Kanaafuu nutis laphee keenyan gara samiitti ol baanee gaafa ol baane gaafa dhufaatii isaa sana immoo akkuma qulqulluun Phaawulos nuti duumechaan isa simachuudhaaf duumechaan ni fudhatamna akkuma jedhe gaafa sana ni fudhatamna jechuudha. Egaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irrattis akkuma dubbisne namoonni lamaanii hofcoo tokkotti daaku tokko fudhatama tokko hin hafa. Addunyaa kana keessa kana jechuun maal jechuudha? Namoonni qulqullummaa hojjetanis addunyaa kana keessa jiraatu, namoonni badii hojjetanis addunyaa kana keessa jiraatu. Namoonni abdii du'aa ka'uu qabanis addunyaa kana keessa jiraatu, namoonni abdii du'aa hin qabne ka'uu hin qabnes addunyaa kana keessa jiraatu. Kanaafuu warri fudhataman suni warra kami yoo jenne warroota abdii du'aa ka'uu qaban, warroota zayita isaanii qopheeffataniitoo ifaa isaanii qabataniitoo turan sanatu fudhatama. Warreen kunoo ibiddaaf darbatamu jechuudha. Warra hafanidha isaanii jechuudha. Kanaafuu maasaa keessa sanyii faca'ee sanyii maasaa keessatti hafuun jira jechuudha. Kan hin biqille, kan firee hin buusne jechuudha. Nuti isarra adda baanee sanyii biqilu, sanyii firii buusuu danda'u, firii waaqayyo fuulduratti mul'achuu danda'u, firii buusuu kan danda'u ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Warra hafan keessatti osoo hin taane warra fudhataman keessaa warra qulqulloota keessatti akka ramadamnuuf
Kanaaf hojjechuun, kanaaf tattaafachuun, kitaaba qulqulluu dubbisuun, hubachuun barbaachisaadha jedhee yaada. Egaa dhugumatti jecha isiniif hin qabnu liqama Imiraan Tarbinos Tolasaa Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyaa isinaa dhageechisu isiniin jenna. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota keenya guyyaa har'aa sagantaa keenya eegumsa amantaa irratti keessatti yoo waa'ee gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii walumaa galatti waa'ee dubbii Kiristoosii wal qabatanii gaaffilee kaan irratti waa'ee ayyaana gara samiitti ol ba'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irrattis marii bal'aa taasisaa turreerra. Egaa sagantaa keenya guyyaa har'aa marii keenya guyyaa har'aa barumsa baay'ee akka argattan abdii guddaa qabna jechaadha. Keessummaan keenya immoo guyyaa har'aa as istiidiyoo keenya keessatti argamuudhaan barumsa akkas mi'aawu barumsa mana kiristaanaa kan nuuf dabarsaatii turan kan nuuf qoodatii turan liqamaa Imiraan Tarbinos Tolosaa biyya lallaba Shawaa Bahaatti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Adaamaa Dabratsaayii Qulqulleettii Dubro Maariyaamidha jechaadha. Egaa maqaa daawwattoota keenyatiin guddaa galatoomaa ulfaadha isiniin jenna. Daawwattoota keenya egaa sagantaan keenya eegumsa amantaa guyyaa har'aa kana ni fakkaata jechaadha. Egaa sagantaa keenyas yeroo hundumayyuu dilbata galgala sa'aatii 1 hanga sa'aatii 2tti irra deebiidhaanis immoo guyyaa kamisaa galgala sa'aatii 1 hanga sa'aatii 2 irratti argachuutti dandeessu. Dabalataanis toora miidiyaalee hawaasummaa Facebook irratti EOTC TV, TikTok irrattis akkasumas YouTube irrattis EOTC TV kan jedhu irratti yoo seentanii jettan eegumsa amantaa jettanii YouTube irrattis search yoo gootan yoo barbaadan isiniif fidaa sagantaa kana argachuutti dandeessu jechaadha. Aga xumura sagantaa keenyatti nu wajjin waan taataniif guddaa galatoomaa ulfaadha isiniin jenna. Torbeen kun kan eebbaa kan jaalalaa isiniif yaa ta'u nagaan tura.